Addunyaa keenya irra wantoonni nama fayyadan akkuma jiran wantoonni nama miidhanis ni jiru. Akkuma dhugaan jiru seenaan namni kalaqe sammuu namaa qabatee nama naasisa. Keessa dachee keessatti sibiilonni bifa dhangala'aan jiran jiraachuu dachii keenyaaf ga'ee guddaa taphatu. Yeroo tokko tokko immoo humna ol ta'uun rakkoowwan kanneen armaan gadiitti ilaaluuf deemnuuf nu saaxilu. Dooniiwwan gurguddoo xiyyaaraaf jeettiiwwan naannoo kanarra darban hunduu foolii bishaanii ta'u jechuunis ni dhabamu. Rog-sadee siixinaa yookaan Bermudaa Triangle. Viidiyoo koo jalqabuun dura ilaalcha yookaan beekumsa waa'ee Bermudaa Triangle qabdan koomenti jedhanaaf ka'a. Harka fuula kan jirtu hordoftoonni chaanaalii koo har'as gaaffii keessa irratti hundaa'uun viidiyoo haaraadhaan walitti deebineerra. Warreen chaanaala ajaa'ibaa kanaaf haaraatan sabskiraayib gochuun akka viidiyoon keenya dursee sin bira ga'uuf mallattoo bilbilaa tokkoon ol godhadha. Galatooma viidiyoo laayik gochuun haa eegallu. Daangaa Filooriidaa Miyaamii, Poortoriikoo fi Aayilaandii Beermudaa irratti kan argamu Beermudaa Tiraangil pileenota dooniiwwaniif jechitoota adda addaa of keessatti fudhachuun tasa dhabamsiisuun beekama. Pileenonnii fi markaboonni iddoo kanatti liqimfamanis caccabaa isaanii arguun illee hedduu ulfaata. Iddoo kana namni dhaqe kamuu meeshaa geejjibaa ittiin naqe waliin tasa dhabamuun waanuma baratamedha. Liftee naannoo kana maaltu jira? Dhugaa moo kalaqa namaati? Namni iddoo kana seenee nagaan bee jira? Odeeffannoo kana hunda argachuuf hanga xumuraatti viidiyoo koo daawwadha. Waa'een iddoo kanaa odeeffamuu kan jalqabe bara Kolombositti yommuu ta'u naannoo kanatti kompaasiin kan ittiin kallattii ilaallatan illee akka hin dalagne kitaaba isaa irratti katabeera. Iddoo kanatti pileenonni 50 olii fi markaboonni 20 ol badanii waraabessi isaan yaa'ate yuusuu dideera. Meetaateewwan iddoo kanatti ta'an muraasa gurra isimaa buusu. 1940 ture jeettiiwwan waraanaa Ameerikaa 5 namoota 14 qabachuun naannoo Bermudaa Triangle'tti imalarra yeroo turanitti miila bakar waaree ta'u. Ol bahan ta'ee gadi liqifaman ta'ee namni argeen jiru. Moonnis yeroon sun yeroo jibbiinsi mootummaa Ameerikaa fi Sooviyeet gidduu ture waan ta'eef jeettiiwwan kun Raashiyaadhaan guraman jedhanii dhiisan. Tilmaamni biraan immoo yeroon sun yeroo waraana addunyaa lammaffaa waan ta'eef boombiiwwan gurguddoon jeettiiwwan kanatti dhukaafamuun balleessan kan jedhu ture. Kaan immoo taatee keessummaa kan naannoo Bermudaa kana jirutu isaan mudatee jedhu. Yaada isaaniif kan qabatu ta'us jeettiiwwan shanan kana keessaa Marshaaliin jeettiin isa tokko balaliisaa ture. Dhabamuu isaaniin dura Bermudaa Triangle keessa bishaanni halluu magariisa ta'e akkatti mul'ataa ture gabaasuun gargaarsa gaafachaa turuu isaati. Paayilotiin kun akkuma ergaa kana dhaameen raadaarii irraa dhabamuun achi buuteen isaanii dhabame. Taatee biraa kan iddoo kana iddoo hamaaf sodaachisaa godhe mee isinitti haa odeessu. Iddoo kana irratti namoonni fageenya irratti akka agarreerra jedhanitti dooniiwwan namni irra hin jirre duwwaa isaanii naannoo kanarra ni imalu jedhu. Akkamitti dooniin namaanillee hoogganamee deemuun itti ulfaatu ofiisaa imala? Kun gaaffii hangammaatti hin deebinedha. Garuu xumura viidiyoo koo irratti deebi'uun isaan oolu. Mee tilmaama sattaa nutti dabarra. Dursa garuu hangammaatti laayik hin goone taanaan laayik gochuu hin dagatina. Sabskiraayib kan hin goone yoo taates sabskiraayib ishee diimatti jirtu natti bu'uun al tokko cuqaasuun akka gurraachitan asumaan isin gaafadha. Akka namoonni tokko tokko jiranitti magaalaan Atilaantis kan lafarraa bade achi keessa jira jedhu. Safuu edaa magaalaan lafarraa bades ni jirti? Akkam viidiyoo isaas ni hojjeddu ni barbaaddu? Koomenti jalatti naa barreessa. Seenaa iddoo kanaa namni dubbatu kamiyyuu waa'ee taatee bara 1970 kaasuun dirqama. Deseembir 1970 nama sadii ta'anii malee galan. Akkuma barame imalli isaanii sa'aatii tokkotti fudhata ture. Paayilotiinis xiyyaaricha balaliisutti fufe. Akkuma imalee galaniin ol ka'iinsa pileenichaa dabaloo eegalan. Yommuu ol ka'iinsa fiitii 1,000 yookaan meetira 300 irra gahanitti wanti haaraan uumame. Duumessi xiqqoon karaa cufee eege. Akkuma isaanitti hiiqaa deemaniin duumessichi guddachaa dhufe. Carraa biraa waan hin qabneef itti seenan. Haala namatti toluun nagaan keessa darban. Yommuu ol ka'iinsi isaanii fiitii 11,500 yookaan meetira 13,500 ga'utti taateen biraan uumame. Ammas duumessa biraa argan. Garuu inni kun hedduu guddaatu. Ammas filannoo biraa waan hin qabneef keessa imaluuf murteessan. Garuu yommuu keessa seenan dubbiin akkas laa ta'uu dide. Naannoon pileenii sanaa guutummaa guutuutti halkan sa'aatii 6 ta'e. Jechuun kuni dunkanaa'e. Iftii aduus dukkana sana ibsu tokkollee hin argamne. Balaqqeessa gurguddaa qaba. Duumessichi akka saduraa utuu hin taane boca siliindarii kan qabuu fi maayilii tokko kan dheeratudha. Pileenichi daqiiqaa 35 achi keessa imaluuf dirqamee ture. Yommuu abdii kutatetti ifa xiqqoo arga. Addunyaa dukkanaa kana keessaa bahuuf ificha hordofe. Qaawwaan pileenichi keessa imalaa jirus dhiphachuu eegale. Kompaasii dabalatee wanti hunduu ofiin hojjechuu eegale. Ifaan pileenicha keessaa ofiin dhaama ofiin boba'a. Pileenichi waan qaamni biraa hoogganaa jiru fakkaata. Garuu ariitii guddaan duumessicha keessaa ba'e. Akkuma tasgabbaa'iin to'ataa lafa jiruuf bilbile. Namichi to'ataa tures pileenicha raadaarii irratti arguusaaf guddaa ajaa'ibsiifate. Akka Miyaamii yookaan iddoo ga'umsa isaa ga'e itti hime. Paayilotichis ni na'e. Sababni isaas fageenya isaan adeeman maayilii 250 yookaan kiiloomeetira 400 ture. Imalli kunis yeroo hunda daqiiqaa 90 fudhatudha. Garuu har'a daqiiqaa 45 qofa itti fudhate. Egaa nama hundatti nagaan bahuu isaanii irra darbee imala dheeraa kana daqiiqaa muraasaa gidduutti imaluun isaanii gaaffii guddaa ta'e. Paayilotichi namoota gurguddoo fiisistoota adda addaa haa quunnamu iyyuu malee deebii argachuu hin dandeenye. Taateewwanii fi yaadota iddoo kanaan wal qabatan hanga kana erga jennee booda meetii xala saayinsistoota haa ilaallu. Bara 2016 maarchi 14 saayinsistoonni
ibsa baasanii turan. Ibsi isaaniis akkas jira ture. Sababni wanta kanaa hundi miiteen gaasiidha jedhu. Egaa akka saayinsistoonni jedhanitti miiteen gaasiin galaana kana keessa naannoo Bermudaa Tiraangil kanatti kuufamee argama jedhu. Gaasiin kun yeroo bishaan kana keessatti gadhiifamu booyaansii bishaanichaa waan jijjiiruuf markaboonni salphaan liqeeffamuu danda'u jedhu. Miiteen amala ho'isuu fi gubuu waan qabuuf mootoroota pileenotaa irratti dhiibbaa guddaa gahuu danda'a xiinxala jedhu of keessaa qaba. Dhiyaanni kunis quubsaan ta'a. Isiniif quubsaama quubsaa miti. Komeentii jalatti naaf barreessa. Xiinxalli biraan saayinsistootaan kaa'ame ammoo duumessoonni naannoo kana irra jiran akka warra kaanii osoo hin taane heegzaan kun yookiin rog jee akka ta'an dubbatu. Duumessoonni akkasii kun ammoo bubbee humna jabaa qabu bubbisiisuu waan danda'uuf akka taatee iddoo kanatti raawwatamuuf sababa guddaa ta'e dubbatu. Mi'a amma ammoo gara yaada namoota yookaan akka afoolaatti yaadota kaafaman haa ilaallu. Chaarlis Bertiin barreessaa fi dubbisaa beekamaa yommuu ta'u taateewwan Bermudaa Tiraangiliif sababa ta'u jedhee keessaa inni tokko UFO yookaan eliinota jedhee amana. Yaada kana namoonni muraasni ni amanu garuu sababa ragaa qabatamaan hin jirreef namoota hedduu biratti kufaa ta'eera. Yaadni biraan immoo iddoon kun iddoo teessoo seexanaati jechuun seexana walii wal qabsiisanii namoonni xiinxalanis. Egaa qophii koo xumuruun dura ragaa qabatamaa waa'ee Bermudaa Tiraangiliin isiniif haa goolabu. Bermudaa Tiraangil akkuma maatiin keenya oduu durii jechuun wantoota adda addaa nutti himaa turan oduudha. Guutummaa guutuuttis sobaadha. Taateen ammaan dura kaase kun hunduu jaarraa 18ffaa dura turan kan raawwataman. Kanaaf yeroo ammaa kana taateen akkasii maaf raawwachuu dhiise? Dabalataanis yeroo ammaa markaboonni xiyyaaronni wanti hunduu akka garaa isaatti Bermudaa Tiraangil irra ni imala. Isa kanaaf ragaa guddaa kan ta'u yuutuuberii beekamaa biyya keenyaa Abel Biraanuu qaamaan iddoo kana deemuun daawwateera. Akkuma viidiyoo irraa ilaaltan galaana kana irra iddoo Bermudaa Tiraangil jedhame waamu kana irra imaluun yeroo gaarii dabarsee gale. Bilook yatasammara wayim bahasaab sawwichi asammaruut masmaru usti ndaallawu namii nagare minum nagare yellam Bermudaa Tiraangil it's all fake. Kanaaf walumaa galatti Bermudaa Tiraangil sobaadha. Viidiyoo kana guutummaa isaa ilaaluu yoo barbaadan linkii isaa diskiripshinii irra isiniif ka'a. Egaa amma yaadni yookaan ilaalchi isin Bermudaa Tiraangiliif qabdan maal fakkaata? Koomeentii jala naaf ka'a. Torbee dhufuutti maal isiniif hojjedhu? Isa kanas koomeentii jalatti naaf barreessuun dhaqqatina. Amma viidiyoo ittaanuu wal agarruutti laayik, sheer, sabiskiraayib, koomeentii baay'ee.